أكم جرتني غيسنين جو أنا محمد سراجي قاهي فيديو قباب دو خيستي قبصون سومالي قبصو سري أكتاتي قبطي توربان سنف ديسا جيتين جرا قبطي وان توربان هردو فانقلو ماتتي يا دخل نفك جرجرتنين بيخا يا دخل نفتشو نكا جرتنين بيخا قرو يا دخل ندرا يوخاهو نما توقو أصون بيني فارسو درا إيجا بيتي عرفسو ترويجا خنافو أجيفت دوتي Samboda yaada keeken osoon dhaggeeffatin waan gaarii dubbachuurra eega dhaggeeffatte booda waan hamtuus yoo dubbatte irra wayyaadha. Qabxii torban keessaa qabxiin jalqabaa irra hedduun namaa foloora horachuudhaaf waan kana social media irratti facaasu malee quuqamni isa keessa jiraateeti miti. Dhugumatti lafti Oromoo tuni maqaa nama biraatiin yaamamuu hin qabdu kan biraa abbaa itti ta'uu hin qabuun isa quuqeeti miti. Uummanni maal fedha? Kanaafuu waan uummanni fedhu haasa'uu qaba. Samboda uummanni waan inni achirratti baasu kana ni hordofa. Reaction adda addaa naa kanna follow na godha. Followerri kiyyani guddataa kanaan kadeemutu jira jechuudha. Yeroo hunda wanni takka guumamte waan faayidaa hin qabnes uummatumatu waan san fedhaaf irraa haasa'utu jira jechuudha ajandaa godhatanii. Qabsoon Oromoo rakkoon isii takka tana. Waan Oromoon feetu hojjannaadha. Ana ammoo akka Muhammad Siraajitti waan Oromoon feetu hojjechuudhaaf fedhii takka illee hin qabu. Yoon danda'e waan Oromoo fayyadu hojjedha. Waan Oromoon feetu hojjechuu feene wanni Oromoon feetu hedduudha. Garuu wanni Oromoon feetu san hangam takka Oromoo fayyadii waan jiru yaaduutu barbaachisa. Kana dura ajandaan tokko guutuu dhugaa seetiin anis keessa seenee waa dubbachuu eegale. Edaa dubbii waan guyyaa lama sadiiti achumarratti dhaabbatte ana ammoo gowwaan waan qabe gadi lakkisuu jaanimi. Akkanuma waliin tiradhaa jechuudha. Eegasii dubbiin kijiba akka taate naa galteetiin irraa dhaabbadhe. Edaa waan guyyaa lama sadiiti waan itti fuftuun see malee. Qabxiin lammeessaa qabsoon Oromoo fuulleensa hin qabdu waan itti fuftuu miti jechuudha. Waan akkumaan reefu jeetti waan yeroo saniif barbar jetteetuma dhaabbattu. Waan akka qibaabaa sibiilaatti daftee oowwitee deebitee daftee qabbanootu. Qibaabaan sibiilaa dafee oowwa dafee qabbanoomaas. Qabsoon amma waan akka qabsoo fakkeessanii eegalantuuni waan akkasiiti. Ni kaati gad deebiti dhume nama usitu fachiifti barwanne akkanaatun. Arra dubbattee boruun jirtu. Samboda amala kee namni bareeti dubbataniituma calqaan silaawii ja'aniituma waan godhuu fadhansan godhan jechuudha. Waan godhuu fadhansan ni godhani ati ni dubbatta waan takkan eegaltaa waan eegalte san bakkaan hin geessu. Samboda amala kee gubaranii haajaa dhufaniif san haajaa san sirraa bahaniituma Samboda deebi'anii deeman. Guyyaa lamaa fi sadii jettaa ati hin jirtu Samboda. Kanaafuu namni si tuffataa jechuudha. Qabsoon ta'e bakka takka illee akka hin geenye si hubateeti irraa si dhiisee deema. Amma dura waan hedduu waan ka'e isinuu ni beekta waan hedduu eegalamteetuma karuma dhaabbatti waa'ee namaatis ta'u mala abaluu maaliif akkana ta'e abaluu maaliif akkana ta'e abaluu fi wanni kanaa maaliif hin godhamne haasawame tokkumatu eegalaa Samboda kaan jalaa fudheetti dibbee tume. Oguuti qochuu ofee guyyaa lama gahee qabbanoo itti jechuudha. Fakkeenyaaf ammoo waa'ee mooyyaalee kaasuu dandeenya. Waa'ee mooyyaalee waan yeroo dhihoo tanaa kaasuu dandeenya. Waa'ee mooyyaalee tisna kaatee mooyyaalee lafa Oromooti. Mooyyaalee lafa Oromooti. Wayi akkana taane. Samboda isa jirti jechuudha. Guyyaan isii hogguu gahee dhumte. Mooyyaaleen sun akkam taate maalirra geesse dubbii waa'ee mooyyaalee galamte sun eessa geessee dhaabbatte jettee yoo gaafatte namni siimu hin jiru. Cal. Tanaas amma kaasan waa'een diriiraa bara amma duras kaatee amma jirti irra qofan kaane amma duras kaate diriiraa akkana dubbatamte. Eegas booda namni ati waan kana poostu gooteef suni hoggu takka kaasilaa fooloosu godhu fadhus waan san mirqaanaan fooloosu godhe dhume kawaasii barreessu fadhus barreesse dhume Samboda nageetti dhaabde jechuudha. Guyyaa bira ammaas hoggu dubbiin tun kaateeti batatatat jetta. Eegas booda hin jirtu jechuudha. Video waa'ee kana wajji wal qabatu an namni hedduun natti ergee jira. Namni gama keessaatti natti erge sun yoo xiqqaatee nama quuqama qabu. Wanni kuni isaan quuqeeti. Gabbaanii dubbachuu walaalinti mirakkana akka namaatitti video isaan bira geessisan irraa gabbaanii haasawanii ono akkana Oromoon akkana taate jechuu walaalaniiti miti. Garuu isaan quuqamanii jiranii beekamurraa kanaan haasawamurraa dantaa hin qaban jechuudha. Gariin amma waan gabaabdu tokko guu harkatee gadumaan beeti irraa haasawee akkana jedha. Samboda guyyaatti aanu hin jiru jechuudha. Qabxiin sadeessaa qabsoon Oromoo abbaa hin qabdu. Abbaa kanatu deemaanii hin beekamu jechuudha. Namuu gaduma beeti waan isa keessa jiru gannaqee deema. Samboda
eenyutu waan kana deemu jira eenyutu itti gaafatama eenyu jala yaana wanni jedhamu beekamtu namuu gaduma baha waan isa keessa jiru hundani haasawa sambooda waan haasawa gofixate ni gala jechuudha dhumte jechuudha dhaabbatti kanaafuu abbaa waan kanaan deemu eenyu namni eenyu irratti ilaallatee deema ajajee eenyu fudhataa wanni jedhamtu akka illee hin jirtu qabxiin afreessaa Oromoon achi jirtu waa'ee kanaa dubbachuutti hin jirtu Oromoon waa'ee kanaa dubbachuu jirtu taqaaman achi hin jirre warri achi jiru nagayumaan bobbahee jiraatee nyaatee dhuguu jira malee waan kanarraa quban qabu wanni ati dubbattuuf waan dubbattuuf san ati yoo bira jiraachuu baatte humaa takka jijjiiramne ati fiduu dandeessu hin jiru jechuudha akkuma qabsoo amma duraatitti amma warri biyyaa warri achi keessa jiru warri qaamaan bakka san jiru yoo ka'ee waan takka godhuudhaaf mari'achuu baate waan takka godhuudhaaf lafaa ka'uu baate jijjiiramni dhufuu hin danda'u qabsoon Somaalee wanni sirrii taatuu fi qabxiin shaneessaa qabsoon Somaalee tabara dheeraati ummanni Somaalee bara Ziyaad Barreeti kan qabsoo tan eegale Oromiyaa tana gara kibbaa fi dhiyaarraa hanga tokko fudhachuu qabnaan gaafa san kaate malee waan ammaati miti waan bara dheeraati jechuudha malee ummanni Somaalee kuni Somaaliyaa lafa jedhamtu qaba akka lafaatti fudhanne Somaaliyaa lafa jedhamtu guddootu jira lafti Itoophiyaa jedhamtu tuni tan moora Itoophiyaati amma ummanni Somaalee kuni seenaa isaanii yoo laalle akkuma Itoophiyaattu if laalanii ta duraati hangam takkaatu Itoophiyaa ta'uusaa amanee jiraachuu jira lafti tun lafa Itoophiyaati silaa saniifi seenaan suni waan seenaa bara dheeraati jechuudha waan amma eegalamtee miti arruma lafaa ka'anii waan arruma ati waan arra dhageessee fi waan ammaa ta'ee sawuu maltaa jechuudha garuu dubbii waan ammaati miti akka seenaatitti amma Itoophiyaarraa wanni qaban hin jirtu jechuudha bu'uura seenaa hin qaban qabsoon isaanii garuu bu'uura qabdi qabsoon waan bubbultee jechuudha waan hidda gad fageeffatte waan ammaati miti akka seenaatitti bu'uura qabaachuu dhabu wanni beektuuni viidiyoo tana laalame viidiyoon ton waan kanaafi ragaa gaadha jechuudha ma loo dhashay ma jiro waa luqadan ku hadlano iyo ninka ila qabsaday ee amiirka dhulka qabsaday wax Soomaalinimo jira ma jiro loo wada dhashay kelmaddu saasi kelmaddu ninkaas ka timid Sooma marka Sheekh Saxaaq wuxuu leeyahay laamka goortii lagu daray ee ardu Soomaaliya yiri ma garanayo uraam laamka goortii lagu daray ma garanayo Sheekh Saxaaq bay ninkaasina meesha wuxuu qabsaday buu yiri 500 iyo 180 ma hurteed ayuu haysan jiray marka 500 iyo 180 dabadeed waa laga kiciyo oo laga qabsaday Oromo ka qabsatay marka luqadani waxay noola socotay Oromada hore afkeeda hore ku shitiga ahaa ayaa luqadan marka afkeedna waa ku shitig marka ma jirto dadkan yiraahda Soomaali wanni jaamtu hin jirtu Soomaaliin afaan mudubbannu kana waan juufsaa namichi qoni man guddoo Soomaaliiti namichi qoni kanaafi ragaan jirtu kana jechuudha bu'urri waa'ee lafaarratti soo kakaabnu taate bu'urri hin jiru jechuudha bu'urri seenaa tokkolleen hin jiru wanni jiru maali qabsootu bu'ura qaba qabsoon bu'ura jabaa qabdi jechuudha qabxiin torbee isaan taldhumaa qabsoon Somaalee qabsoo sooshaal miidiyaati miti qabsoo lafarra jirtu waan dhugaadhaan lafarra jiru jechuudha waan qaamaan wal arkanii irratti haasa'u jiran waan qaamaan wal arkanii irraa dubbachuu jiran akkanuma bakkuma taa'u manuma isaa keessaa namu waa babarreessee gad lakkisuutu hin jiru waan dalagu jiran jechuudha waan yeroo dheeraa fudhatanii irratti dalagu jiran qobsuma hojii waa wal qabatu lafa qobachuu jiranii maallaqa baasaniiti lafa bitatanii hayyama baafatanii manarra ijaarratanii qubachuu jiran wal qobsiisuu jiran kana jechuun maali haala itti lafa qabataniitu akkana jechuudha kanaafuu Oromoo tamtu waa'ee kanaa gattaa'ee haasa'e Oromoon walgeessee waa'ee kanaa haasa'e ni jirti namuu manuma isaatii gabbeeti waanuma telefoonuma harka isaa jirurra gabbee haasa'u kanaafi qabsoon akkanatti bakka geessuu takkalleen hin jirtu jarri Somaalee qabsoo dhugaati jiran jechuudha qabsoon itti jiranii qabsoo hijibaati miti qabsoo fakkeessuutii miti qabsoo jijjiiramaati jechuudha jijjiiramaaf ja'aniiti qabsaa'u jiran bu'aa buufnaaf qabsaa'u jiran akkanumatti namni nu haa dhagahu namni waa keenyaa haasa'uuf ittiin jiran kanaafuu qabsoon sirriin qabsootame jechuudha kana isinummaan deebisaa nageetti jiraadha